Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajamtoota hordoftoota chanaala ogeessa jaalalaa kan daawwachaa jirtan qophii faana jaalalaati. Qophii faana jaalalaatiin seenaalee jaalalaa akkasuma namoota jaalalaa yeroo ammaa kana addunyaa qabataa jiran isiniif dhiyeessina. Nu faana turaan afeerraa teenya. Qophii teenya tan faana jaalalaa har'aatiin seenaa ajaa'ibaa takka qabadheetiin isiniif dhufee jira. Seenaan tun seenaa yeroo hedduu biyyoota Arabaatiif biyyoota Hindii akkasuma biyyoota Somaaliyaa keessatti bal'inaan beekamtuudha. Seenaan tun nama lamarratti hundoyti seenaa jaalalaati. Qeys ibn Mulawwah fi Leyla bintu Mahdi jidduutti. Qeys kun yeroo hedduu maqaa qoosaatiin majnuunu Leyla jedhamee yaamama. Takkaa'uu maraataa Leyla jedhamee yaamama. Kan kana baafameef inni maraataa osoo hin taane jaalala Leyla qabuudhaaf. Seenaan teenya tanarraa akka isinitti toltu abdiin qaba. Hanga dhuma seenaa teenyaatti nafaana turaan afeerraatiyya. Qeys ibn Mulawwah ilma adeera Leyla bintu Mahdi ture. Xiqqeenyarraa kaasee Leylaa fi Qeys walumaan guddatan. Re'ee waliin tiisaa. Ammallee Leylaa fi Qeys ilmaan adeeranii ture. Obboleeyyan lameenitu adda dhale. Yeroo kana Qeys kun Leylaa xiqqeenyarraa kaasee jaalachuu ture. Akkasuma Leylaanis ni jaalatti ture. Erga guddatanii Leylaan akka duraanirraa jijjiiramtee yeroo hedduu isa bira dhiyaachuu fi qaama isiitis haguugdee isarraa fagaachuu eegalte. Yeroo kana inni Leylatti dhiyaatee maaliif akka jijjiiramni kun dhufe gaafate. Yeroo kana isiinis inni akka ajnabii irraa ta'ee fi shari'aan teenya akka waan akkanaa hin hayyamne itti himteen. Yeroo kana Qeys eega Leylaan irraa fagaate booda jaalaltisii guyyaarraan itti da'uudhaan ammallee Qeys nama dandeettii walaloo barreessuu qabu ture. Erga Leylaan isarraa fagaate booda walaloo adda addaa Leylaadhaaf barreessee bakka deemutti walaloo tana jechaa haasofnummaan isaatu walaloo Leylaa faarsitu qofa ta'e. Yeroo kana walaloo inni juutanarraa walaloon biyya hunda wal geessee hanga faamilii isaatii fi faamilii Leylaallee geessu takka taate. Walaloolee san keessaa mee takka ta'allaqtu Leylaa wahiya qurru saqiiratin walam yabdulil atraabi min saddihaa hajmu saqiirayni nar'al buhlu yaa layta annanaa ilal yawmi lam takburu walam takburu buhmi jechuudhaan deemee walaleessuu ture. Yeroo kana guyyumarraan guyyaa jaalaltii Leylaatun Qeys kanatti jabeessuu eegalte. Amma fuudhuudhaaf fuulaachi deeffate karaa faamilii isii manguddoo ergachuudhaaf. Yeroo kana abbaan Leylaatii fi abbaan Qeys kun duraan dhaalarratti wal lolanii turan. Yeroo kana hoggaa manguddoon karaa Qeysirraa mana Leylaa fi abbaa Leylaa bira dhaqanii Leylaa tana kadhatan. Abbaan Leylaa Qeys bakka intala isaa hin kanneen itti hime. Sababnis takkaffaa duraanumaa dhaalma irratti waan wal lolanii turaniif intala isaatiin seenee waan biroo akka yaadetti fakkaateeti. Lammaffaa irratti garuu akka shari'aa Arabaatti intala ajnabii ta'e takka karaarra deemtee faarsuu fi maqaa isii akka waan fokkottuu takka ilaalan. Kanaaf jecha abbaan Leylaa Qeysiif kannuu didee jechuudha. Qeys deebi'ee guyya sanirraa kaasee manatti hin galle gaaratti galuu eegale. Gaaratti galee deemee bakka hedduu dhakaafaa irratti maqaa Leylaa barreessa walaloo adda addaatiin bakka namoota safara deeman fa'aa karaarra dhaabee walaloo Leylaa tana jaaf. Sababa kanarratti majnuunu Leylaa jedhamee yaamama. Amma yeroo kana dubbiin isaanii tun biyya hedduu wal geesse. Mootiin biyya takkaa dhagahee dubbii tana hedduu takka ajaa'ibeen. Warra Leylaa faatti warqaa ergee akka kabajaadhaan Leylaa Qeysiif kan gaafateen. Garuu warri isaanii kanan dhageenye ni didan. Yeroo kana mootichi
warra isaanii waraanatti labsee dhufee loleen khaloleenis dachii irraa qabachuuf takkaa'uu faayidaa biroo osoo hin taane Leylaa fi Qeys akka walii kannan qofa ture. Garuu erga warri Leylaa Muhammad boodallee abbaan Leylaa hangaan handuu Qeys Leylaan fuudhe jechuudhaan mootichatti dubbate. Yeroo kana mootichi dubbii tana ilaalee akka dubbiin tun jabduu taate erga arkee booda abbaan Leylaatis hanga lubbuun jiru Qeys ifi Leylaa waliin kannu jechuu beekee dubbii tana jidduu bee ammallee jaalalti Leylaa Qeys hin dhiifne. Akkuma saaqa duritti gaara keessa gala. Yeroo kana wardu ibnu Muhammad khaja'am Leylaa tana dhufate. Abbaan isaatis carraa kana fayyadamuudhaan dafee Leylaa gurbaasanii firaa kanne. Yeroo kana Qeys dhagaye akka Leylaan heerumte. Gaddarratti gaddii ida'ameef. Ammallee jaartii namaa taate jee jaalachuu hin dhiisne. Jaalachuu ittuma fufe. Akka duraanii daran jaalateewu. Leylaanis Qeys hedduu jaalatti dhabuun feetu ture. Erga heerumtee booda maqaa warduu jaarsisii kana yeroo hedduu irraanfattee Qeys jechuudhaan yaamti. Ammas akka himamutti takkaa qofaltee hin beektu erga Qeysii fi isiin adda ba'an booda. Yeroo kana isiinilleen akkuma Qeysitti walaloota akka Qeysiif dalaydee akkana jetti. كلانا مزهر للناس بغضا وكل عند صاحبها مكين تبلغن العيون بما أرضانا وفي القلبين ثم هوا دفين وأسرار النواحش جتولان يروح الدورة الدبتة ولوتنا وليس ترتيسينس يروحنا أسمو دبينا كانت جرتو هذا في أبان ليلى هذا في أبان قيس يستكو تكوفا كمان الموف يروح الدو بكين نجرو دكاني خدا تشوتران انت لبراس فوس نيرجع سيني رمته خرام ناقل جانيني كرو قيس ليلى ماله هم فودو أكن متين دعاء تشولان ما نتيلي قالوا ترى غارا خيسة ترى أما ترى خيسة أمري ربي رفته أبان قيس كندوه يروح خنا ليلى ندقيسه waraqaa barreessitee fi nama deemu kanniteef Qeysiif waraqaan tunis rabbiin abbaadhaaf rahmata haa godhu sillee rabbi si haa jajjabeessu inshaallah yoo lubbuun jiraanne waluma arginaa yookaanis akhiratti rabbiin waliin haa godhu jechuudhaan barreessiteef. Qeys ammallee jaartii namaa jaalachuu hin dhiisne akkuma dur jaalatu sun caalatti jaalata. Nama arkee fi bakka deemu hundaa walaloosaa ta'isiin faarsan walaleessaaf. Guyyaa tokko isaa gidaara dhungatu namni wahee arke. Yeroo kana gaafatan. Maraatuun ta'e waan biroo hunda bira dabartee gidaaras dhungachiisu eegaltee jaaniini. Yeroo kana ni beeytanii manni kun bar mana Leylaan galtu. Gidaara kana yeroo hunda isiitu harkaan tuqaa. Kanaafin dhungadhaa jechuudhaan deemseef. Kana qofaa miti ammallee guyyaa takka isaa saree dhungachuu jiru argan. Saree najisa maaliif dhungatte jedhanii yeroo gaafatan bar sareen tun mana Leylaa faarraa gabbaatee jechuudhaan deemseef. Jaalaltiin inni Leylaaf qabu ta'uunga qabduun turre. Yeroo kana ammas amri rabbi dhuftee haati isaa duute. Ammas Leylaan akkuma gaafa duraa sanitti waraqaa barreessitee fi Qeys jajjabeessiteen. Amma yeroo kana Qeys ammallee abdii osoo hin murin jiraachuu jira. Leyluma eegu jira ammallee gaara keessa taa'eetuma isii faarsu jiraan. Amma erga amanii wal jijjiiree booda jaarsi Leylaa warduun guyyaa tokko warduu fi namoota hedduu bakka takka ta'anii ibidda uffachuu turan. Yeroon san yeroo qabbanaa turte. Yeroo kana Qeys isaan bira deemee warduu gaafii gaafate. Birabbika hal damamta ilayka Leylaa qubayla subhi wa aqbaltu fiihaa jechuudhaan gaafateen. Akkana jechuunis rabbiinis si gahee Leylaa harkatte jechuudhaan
ganamuu siitu afaan isii keessa dhungate jechuudhaan gaafteen. Yeroo kana wardiin kunis laaleenii qoflee erga rabbiin dhageessee wanni ati jette san dhugaadha anaatu godhaan jeen. Yeroo kana Qeys miira keessa galuudhaan harka warduu qabee harka isaanii lachuu ibidda keessa kaa'uudhaan hanga if wallaalan takka namoonni bira ta'an hanga harkisanii harkaa baasanii takka godhee ture. Yeroo kana Qeys amma karaa hundaan dubbiin itti jabaatte haadhaaf abbaa isaatis dhabee jira. Leylaa jaalatus hin arganneen. Guyyaa takka ka'ee hajjii godhe erga xumuree booda akkana jechuudhaan du'aa godhate. اللهم أزدني ليلى صبا وبها كلفا ولا تنسى ذكرى أبدا. أكان يجودانس اللهم أزدني يا ربي ناف ليلى نافخن تكاو ليلى تيجودي صبا جتون روبا يروهم نان سمير راقبو يرو خانا Qeys hajji erga godhee booda deebi'e gaara isaa keessatti. Hin turre yeroo waa xiqqoo booda warduun dhukkubsatee du'e. Yeroo kana xiqqoo abdiin Leylaaf qabu itti dabalte isii harkachuudhaaf. Akkasuma Leylaanis hawwuu turte guyyuma tokko osoo wajji jiraadha jettee Qeysii wajji. Isaan lachuu abdii godhatan. Garuu akka carraa ta'ee aadaa biyya saniitti takkaawuu aadaa arabaa ta'e yeroo saniitti erga jaarsi irraa du'ee booda amal lama teessu malee jaartiin heerumuu hin dandeessu ture. Yeroo kana amal lameen sana osoo eeggatu Leylaanis dhukkubsattee duute. Leylaan erga duutee booda Qeys hin dhageenye ture. Erga isiin duutee booda dhagee yeroo dhaqu reefka waliin awwaalee qabrii isiirra taa'ee boo'u ture. Seenaan takka tokko akka himtutti erga isiin duutee booda amma tokko asoo qabrii isii sanirraa hin fagaatin asoo qabrii isii sanirra taa'u du'ee jetti. Seenaan takka tokko garuu akka himtutti guyyuma sana asoo qabrii isiirra taa'ee boo'u jiru onneen dhaabbattee du'ee jetti. Seenaan tun seenaa dhugaati. Kabajamtoota hordoftoota chanaala Ogeessa Jalalaa qophiin daawwachaa turtan qophii faana jaalalaati. Qophii teenya faana jaalalaatiin seenaalee jaalalaa faana dhoofnee isinii dhiyeessina. Akkasuma namoota yeroo ammaa jaalalaan addunyaa qawwataa jiran warroottan qaamaan dandeenyu intarviiyuu godhuudhaan isiniif dhiyeessina. Qophiin tun tan guyyuu galgala jimmataa isiniif dabartuudha. Torbaanirraa yeroo tokko. Qophii keenya waan hordoftanii hanga ammaa nu hojii turtaniif galanni keessan guddaadha isiniin jenna. Nagayni Rabbii isinirratti haa jiraatu warra torbaanii nu haa godhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.